Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Federeeshinii Kubbaa Miilaa Oromiyaa oolmaa taphoota torbii afuraffaa liigii olaanaa Oromiyaan odeessinitti himaa oduu waliin isa jannaqaa ta'e xumuraatti waliin tura. Taphoota torbii afuraffaa liigii olaanaa Oromiyaa Ramaddii Baa Dambidollootti dilbataarraa taphni ja'a geggeeffamee ooleera. Dirree TTC irratti ganama sa'aatii 3tti kan eegalee Ambuyyee fi Jaardagaa Jaartee tapha waliin taasisaniin galchii tokko qixa bahuun qabxii qoodatanii jiru. Karra eegaan Jaardagaa Jaartee Abdii Mulunaa immoo taphataa urjii taphichaa ta'uun badhaafameera. Ittuma fufuun tapha sa'aatii 5 irratti Mandii fi Incinnii Mugar walitti fideen ammoo Mandiin injifannoo isaa jalqabaa galmeessee jira. Kanumaanis Mandiin galchii 3-1 Incinnii Mugar injifachuun qabxii 3 jalqabaa isaa argateera. Habayaa Badruu ammoo taphataa urjii taphichaa ta'uun Mandiirraa badhaafameera. Isteediyeemii Dambidolloo irratti tapha ganamaa sa'aatii 3tti eegaleen Aggaaroo fi Bishaan Toophii gidduutti Bishaan Toophii galchii 3-2 Aggaaroo injifatee jira. Abdallaa Tamaam taphataa urjii taphichaa ta'uunis Bishaan Toophii irraa badhaafameera. Sa'aatii 5tti ammoo Limmuu Gannatii fi Ammayyaa gidduutti tapha geggeeffameen Limmuu Gannat galchii 2-1 Ammayyaa injifachuun liigicha dursuu irratti argama. Kanumaanis Muluqan Balaay taphataa urjii taphichaa ta'uun badhaafameera. Sa'aatii 7tti Mattuu fi Gabaaroobii gidduutti tapha godhameen ammoo Mattuun galchii 2-0 Gabaaroobii injifachuun qabxii 10 sassaabachuun galchiin caalamuun Limmuu Gannatitti aansee sadarkaa lammaffaa qabatee jira. Haaluma kanaan Bu'aayee Hassan Mattuurraa taphataa urjii taphichaa ta'uun badhaafameera. Tapha eegamaa sa'aatii 9tti ammoo Jaansayyoo fi Harbuu Culullee kan waliin taasisaniin Harbuun Culullee galchii 2-0 Jaansayyoo injifateera. Kanumaanis Gammachuu Dabaalqaachoo taphataa urjii taphichaa ta'uun badhaafameera. Gabaasa qindaa'eef Sanyii Cannaqaa Dambidoolloorraa.